Guys. Akkam jirtan? Sesseenaati share walii godhaati. Yaadan qabaa share qofa wajji godha, waan biraa isin irraan barbaadu. Share, only share, please. Warra Jaalmaroo, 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 Jaalmaroo jiru kana. Warra shanee, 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 shanee jiru kana. Warra abaa'oo, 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 shanii, abaa'oo, shanii, Jaalmaroo, Jaalmaroo, Jaalbobbaas, Jaal Sanyii, Jaal Maalii, Jaal Maxareeyyoo, Jaal Shantamee jiru kana. Yaa akii, warra kana dhaabaa nurraa, yaa akii. Stop you. Kijiba dhiisaa. Jaalmaroon hin jiru bar. Jaal shayxaana yoo taate malee Jaalmaroon hin jiru. Naatti isin hima. Share qofa wajjin naa godhaati biraan naa ga'a. Wanta biraa isin irraa hin barbaadu. Maaf kijibdan? Maaf kijibaan uummata keenya, kaayoo uummata keenyaa gufachiisuu barbaaddan? Maaf kijibaan kaayoo qayroo dudduuba deebisuu barbaaddan? Kijiba, kijiba maa ooftan? Kijibi barre wanta akkasiin godhu. Kijibi sin bilisoomsuu bar. Kijibi kaayoo siin ta'uu bar. Kijibi kaayoo kan keen ta'u. Yoomillee kijibi kaayoo kan keen ta'u. Yoomillee galman geechuu yoo kijiba dubbatte. Paartii dhiisii, waan feete ta'e. Kaayoo takka hin qabdu. Wanta feete ta'e. Mootummaan waan kijibeef kan inni jiguu jiruuf. Yoo dhugaa dubbate wanti takka kaati ta'uu dandeettu hin jiru. Maaf kijibdan? Sini galee abaa'oo shanee ni shantamee shayxaane. Eessaa dhufte abaa'oon? Eessaa dhufte shaneen? Eessaa dhufte shayxaanni? Eessa abbaa isiitti dhufte naa himime? Eessa jirti? Shaneen eessa jirti? Abaa'oon eessa jirti? Shayxaaniin eessa jirti? Shantameen eessa jirti? Nafxanyaa jira malee. Nafxanyaadha kan abaa'oollee nafxanyaa wajjin itti duulu jirti. Abaa'oon nuti deeggaru qeeroodha. Qeeroon nuti, woboon nuti deeggaru qeeroodha. Uummanni Oromoo nuti deeggaru qeeroodha. Kaayoon nuti deeggaru qeeroodha. Malee shantamii shanee shayxaanii kana dhiisaa. Ma eessa jira? Yoo isaan har'a hin dhufin, yoo isaan gaafa dabre hin dhufin, yoo isaan uummata keenya ijoollee xixiqqoo teenya fixuu jiran, tan lafee akka wanni qoraasumaatti tarsaasuu jiran dhufanii uummata keenya wajjin hin qabsaa'in, armarra baatanii maqaa dhahuu hin qabdan. Maqaan isin dhahuu qabdan tokkocha, maqaa qeeroo qofa. Maqaa qeeroo qofa dhahuu qabdan. Maqaa qarree qofa dhahuu qabdan. Woboon nuti beeynu qeeroodha. Abaa'oon nuti beeynu qeeroodha. Kafaa'oon nuti beeynu qeeroodha. Kaayoon nuti qabnullee kaayoo qeeroon qabdu qabna. Kaayoo ummati Oromoo qabu qabna. Si galee? Kaayoo ummati Oromoo qabu qabna. Kaayoo qeeroon qabu qabna. Asirratti gabbaatanii ummata keenyaaf, qeeroo teenya fashaleessuudhaaf, dura dhaabbachuudhaaf, diinaaf wanni ta'uudhaaf abaa'oo jira jettanii as gubbatti postiin godhinaa fotoo. Ummata fotoo kana, ummata fotoodha isin. Ummata abaa'oo jedhaniin kun isin, ummati shanee kun fotoodha. Fagoo isin argee isin irraa bahee jiran. Yoo isin arra ka ijoolleen teenya dhumachuu jirtu bira hin dhaabbatin, maal faayidan keessan? Shayxaanaa bar isin. Karaa isinii bantee jirtii bar qeeroon, kottaatii seenaa isiniin jettee jirti. Qeeroon Harargee koottaa seenaa isiniin jettee jirti. Qeeroon Harargee Arsii koottaa seenee isiniin jettee jirti. Qeeroon Walloo Jimmaa koottaa seenaa, Wallagga koottaa, Jimmaa, Iluu Abbaaboor, Shawaa, Booranaaf Gujii isiniin jettee jirti bar. Isin bosonuma keessa yaatanii fotoo kaatanii gadhiiftan. Injifannoo boonsaa fudhannee, injifannoo kana fudhannee, injifannoo maaf kijibda gurbaa? Maal kijibii hagana gahe? Kijibi kun maali, eessaa dhufe? Kaayoo barati, kaayoo kan kee yoo ati itti kijibde bar wanni maraa gufuu sitti ta'uu deemti bar. Muki bar gufuu sitti ta'uu deema. Manni gufuu sitti ta'uu deema bar. Nami gufuu sitti ta'uu deema bar. Dhakaan gufuu sitti ta'uu deema bar. Kaayoo namaa duran dhaabbatin. Kaayoo qeyroo duran dhaabbatin. Dhiiga qeyroo duran dhaabbatin. Si galee, wanni abaa'oo jedhamu, wanni shanee jedhamu, wanni hoboo jedhamu martisi hin jirtu. Takkatti hin jirtu, qeyroo, only qeyroo. Ka ammaan tana kan Tigree Maqalee dhakaa galchitee fi kan haga ammaa wanni ta'uu jirtu hundumti isiitiyyuu qeeyroodha malee abaa'oollee miti, shaneellee miti, shantameellee miti, kafaa'oollee miti, piifaa'oollee miti, biltsiginnaa nafxanyaallee miti. Isinii galee, kanaa miti. Takkattii qeeyroodhaan eeggaruu qabdan. Takkattii qeeyroodhaan sagalee ta'uu qabdan. Waan qeeyroon irratti hundaa'e barreessuu qabdan. Viidiyoon isin waraabdan, takkattiin isin waraabdan waan qeeyroo qofa ilaallata. Waan saba kan kee ilaallata. Waan si ilaallata, waan na ilaallata qofa barreessuu qabda. As gubbatti gabbaatee fotoo kaatee injifannoo boonsaa fudhadheetta. Eenyu irratti injifannoo fudhatte? Qeeyroo irratti injifannoo boonsaa fudhachuu jirta baratiin. Maqaa kan keetiin qeeyroon mana hidhaati seenaa jirtii bar. Maqaa kan keetiin haadhi kiyya gudeedamaa jirtii bar. Obboleettiin tiyya gudeedamaa jirti maqaa kan keetiin. Maqaa kan keetiin Jawaar Mohaammed faan hidhamee bar, shanee deeggarte jechuudhaan. Maaf kijiba dubbattan? Yoo fudhattan. Lolli keessa yoo fudhattan adii walitti gadi hin baatani. Adii maal huura keessa deemtan? Akka jawweedha. Akka jaldeessaa huura keessa maaf deemtan? Akka bosonuudhaa huura keessa maaf deemtan? Lolli ammaan kana kan jiru life to life kottaatii naan lolaa jee jiraame, maaf loltanii hin seenne kaa? Yoo aangoo ka barbaaddan, aangoof Jawaar Muhammad yoo ka shakkitan taatellee seenaame. Namni aangoo na barbaadu hin jiru. Jawaar Muhammad aangoo inni barbaadu hin jiru. Jawaar Muhammad osoo inni aangoo ka barbaadu taate fagoo fudhate, fagoo Biltsiginnaaf nafxanyaan kenniteef aangoo. Kaayootti amanuu qabda. Jawaar Muhammad kan inni itti amane kaayoodha. Qeerootti amana, qeeroodha. Akka keessan maalitti amana? Injifannoo boonsaa godina Booranaa keessa fudhanne, injifannoo boonsaa Gujii keessa fudhanne, Wallaggaa Lixaa fudhanne, Shawaa maalii fudhanne, Jimma fudhanne, maalii Maxarayyoo fudhanne. Yaakii kun isin hin baasu. Gabbahaatii uummata Oromoo garsiisaa lolaati. Gabbaa Finfinnee seenaatiin dhokaasaa. Nama lama bombiidhaan takannaa seenaa dhukaasaa. Yookaan afaan ka sodaattan taate naatti isinii hima. Seenaatii nama lamatti bitaati, nama sadiitti bitaati dhukaasaa masaraa haadhisiiraa. Haadhisii deebisaa masaraa. Isinii galee? Yoo ka dandeettanii, yoo ka dhugaan uummata keessanii qabsooftanii, yoo ka dhugaan baandiraa abaa'oo suni, baandiraa Oromoo sun ka ol fuutan ka taatu taate, dhugaadhaan yoo ka qabsooftan taate, kijiba bosona keessa akka wanni deemtan kana dhiisaatii, akka jawweedhaa fi bosonuu bosona keessa hin yaa'inaati. Kijiba kana dhiisa. Faayidaa tokko isin hin qabdu. Lafee isinitti ta'uu deemtu. Uummatni Oromoo gana lafee lubbuudhaan danqaramte isinitti ta'uu deemna amma booda. Amma booda haga yoomii isin eegna? Amata hagamis gaafa Wayyaanee wanni galchine isin eegna? Dhiisi, waan biraa dhiisi. Gaafa deengaddaa isin eegna. Amma gaafa ammaan tana ka uummanni baduu jiru isin eegna. Takkaa uummanni Oromoo sa'aatii akkanaa kana irra hin geenye. Gaafa Minilikii uummata Oromoo akkanatti irra hin geenye. Ammallee isin eegna, ammallee isinitti hiina, ammallee isinitti himna. Maaf wal balleessina? Maaf kaayoo keenya dura dhaabbattan? Kijiba hin haasa'ina. Yoo uummata Oromoo bira dhaabbachuu barbaadde, yoo qeeroo bira dhaabbachuu barbaadde, yoo qeeroodhaa humna ta'uu barbaadde, yoo qarreedhaa humna ta'uu barbaadde, kijiba dhiisii Finfinnee seenii loli. Kijiba dhiisitii gumii badii balleessi. Kijiba dhiisitii waan feete godhi. Maqaa keessan balleessuu jiran, qeeroo maqaa keessanii hidhuu jiran, isin maqaa keessanii isin balleessuu jiran. Firdi beetii yoo deemte maqaa shaniitiin hidhamta, maqaa biraatiin hin hidhamtu. Isin garuu gara isin jirtan hin beeknu. Qeeroon barri yoggaa firdi beetii deemte shaneedhaan xaraxaramtee jedhanii hidhan malee waan biraan godhan. Kun shanee jedhanii hidhan malee, kun shanee jedhanii ajjeesan. Maal irratti qabanii hidhan Jawaar Mohaammed? Shanee deeggartaa yookaan shanee wajjin jirtaa jedhanii nima kan isa moo nama ajjeese moo maal nama godhe naa himime. Hanga yoomiiti isin? Kaayoon keessan kun maali? Dudduubii keessan maali? Kadiiroon dhugaa isinitti himi. Dhugaa isinitti himi. Quufa isinirraa hin qabu uummanni Oromoo amma booda. Quufi warri isinirraa qabu hin jiru. Yoo footoo kaatanii Facebook kanarra olii gaxooftan malee namni tokko ka quufa isinirraa qabu hin jiru amma booda. Namni isin amanullee hin jiru. Namni isin tifjee isin amanu hin jiru. Ara isin qeeroodha. Waraana qabdanii qeerollee dhagaa qabdi, muka qabdi. Waan isin deemtunii kana isinillee maaf wajjin hin lolle? Maaf wajjin hin dhaabbanne? Karaa isin isinii ban, bishaan isinitti isinii kan, nyaata dhugaatii warratti isinii kanna. Seentanii ummata keessa sa'aatii kanatti ummata gargaartanii yoo, ummata fayyadamtanii yoo, duriyyuu ummanni isin hin jaalatu, ammallee hangas kaddaran ofuuf isin jedhee jira bara ummanni. Sa'aatii kan funyaan isin qabatanii jiran. Bakka deemtanii maqaa keessanii dhaamu jira. Namni hidhamu maqaa keessaniin hidhamu jira. Ka saamamu maqaa keessaniin, ka gudeedamu maqaa keessaniin, haadhi keenya maqaa, obboleettiin teenya akkasii. Maal isin faayidaan keessan maal? Dudduubi keessan maal? Kaayoon keessan maal? Mee naa himi. Uummata Oromoo bilisa baasuudhaaf moo isin uummata Oromoo lafarraa fixuudhaaf kaayoo keessan maal? Qeeroodha balleessuu deemtanii isin. Qeeroodha gufuutti ta'uu jirtanii bara. Gufuutti ta'uu jirtan qeeroo. Maaliin qaba? Shanee jedhanii qaba. Maaliin qaba? Shanee jedhanii qaba. Aboo shantamee illee hin beeknu nuti. Yoo uummata Oromooti kan, yoo isin uummata Oromootiif kan hin dhaabbanne jettan taate, uummata Oromootiif qabsaafna kan jettan taate, bosonurra qabsaa'uu dhiisaati. Seenaa magaalaa keessa seenaa akka qeeroo sunitti dhumachaatii kan qeeroon gochaa jirtu hanga ammaa. Isin eegaa turree bara. 12 12 isin eegaa turree bara. 12 12 isin eegaa turree bara. Koottaa na wajjin lolaa jee jira bara Abiyyi Ahmad. Agararra maal eegdan? Koottaa, yoo dhiira taatan na wajjin lolaa. Karaa Hacaaluu kana koottaa hordofaa isiniin jee jira bara. Koottaa karaa Hacaaluu kan namni barbaaddan isiniin jedhee jiraami. Maal eegdan kaa? Hanga uummanni isin xiyyuu isin eegdanii, hanga uummanni isin tuffatee haganarra nafxanyaan laal ofuuf isin jettee jirti. Naatti isin hima. Ofuuf isin jettee jirti. Sigalee hin jiru, hin jirtu. Shaneen baanan tun shayxaana jira malee hin jirtu. Abaa'oon baanan hin jirtu. Abaa'oon takkatti hin jirtu, qeeroodha. Shaneen jirtullee qeeroodha. Shantameen jirtullee qeeroodha. Kaayoon keenyallee qeeroodha. Ummanni keenyallee hundumti keessa wanni isin deeggaruu qabdan qeeroodha malee kafaa deeggarin, pipaa deeggarin, abaa deeggarin, shaneen deeggarin, nafxanyaan maal nafxanyaadha tun manatti isii nafxanyaadha naa isin hima. Hundumti keessanii nafxanyaadha. Nafxanyaadha naa isin hima. Warra paartiidhaan isin wal qoqqoodanii bara. Paartiidhaan wal qoqqoodanii bara. Paartiidhaan wal salphisanii bara. Akka Maraaraa Guddinaa mee itti aanaa isaatti hidhame guyyaa takka gabbayee speech baasee jira. Social media kana guyyaa takka qeeroo jabaadhaa jeeni jira. Guyyaa takka haatu lubbuun isaa mana Hacaaluu irra mi'ooftu bara. Lubbuu Hacaaluu Hundeessaa irra mi'ooftu lubbuun isaa. Si galee, lubbuu Hacaaluu Hundeessaa irra, lubbuun nama kamii, lubbuu ijoollee xixiqqoo wareegamaa jirtu irra ni mi'oofti. Guyyaa takka gabbayee hin dubbanne. Namni kun itti aanaa isaatti hidhame. Gara paartiitti illee yoo ka deebinu taate. Itti aanaa isaatti hidhame. Dhiisaa Jawaar Mohammad. Jawaar Mohammad aangoo nurraa fudhataa jettanii shakkitanii mi? Shakkitan hundumti keessanii iyyuu namni isin shakkitan Jawaar. Maaliif shakkitan? Aangoo isii inni isinirraa fudhatu. Inni aangoo hin barbaadu. Inni aangoo hin barbaadu. Inni kan inni barbaadu qeeroof qarree qofa. Ummata Oromoo, kaayoo ummata Oromoo kana galmaan ga'uu barbaada. Kaayoo ummata Oromoo kana qofa galmaan ga'uu barbaada. Malee aangoo keessan, aangoo kafaa irraa hajaan qabu, ka shaneet irraa hajaan qabu, kaabaa fi piipaa illee hajaa irraa qabu. Warri dheengadda mootummaa kan halkan takkattiidhaan dhiiga dhaabnaa jettan eessa jirtan mee naa himi? Mee eessa jirtan sa'aatii kan? Nafxanyaan Finfinnee keessa isin kaaftee baadiyyaa keessa jirtanii mi? Maaf kijiba dubbattan? Nafxanyaan Finfinnee keessa isin ariitee baadiyyaan jirtanii isin. Sa'aatii kan akka maal galchuu eessa jira? Baadiyyaa jira, re'eef loon keessa. Re'eef loon keessa jira. Na amanaa, dhugaa isinitti hima. Re'ee eessa jira? Guyyaa takka gabbayee dubbatee bira, guyyuma takka gabbayee dubbatee beeka. Guyya takka gabbatee ummataaf qabsoofte moo ati paartii kan keetiif qabsoofte? Mee naa himi. Paartii kan kee PPO qabsoofte moo KFO qabsoofte moo ABOdhaaf qabsoo? Isin paartiidhaaf ummata gargar baasaati ilaala. Paartii dura eenyu jira gargar baasaa ilaala. Ana nami dura jiru paartii dura, nami dura jiru qeeroodhaaf qarree, nami jiru dura jiru ummata Oromooti. Nami paartii kana dura jiru. Paartii jechuun bar waan waraqataadhaan gad dhufe. Ummata ammoo akkasitti ilaaluu hin qabdan isin. Ummata Oromootiif eega qabsooftan ummata Oromootiif wareegamuu qabdan. Wareegama kamiyyuu kafaluu qabdan ummata Oromootiif. Qeeroodhaan wara maal ijoollee xixiqqoo ganna 6f ganna 15 kan wareegamu jirtu kun lubbuun isii lubbuu kan keetii irratti mi'oofti, lubbuu tan teetii irra mi'aa lubbuu isii? Mee naa himi. Harargee keessa maaltu deemaa jira? Arsii keessa maaltu deemaa jira? Gudinoota kana inni kana keessa maaltu deemaa jira? Lubbuun bar takka baatii bar, lubbuun taa Caalu Hundeessa irra mi'ooftu bar. Ta ilmaan isaa xixiqqoo garaa keessa dhiisee deeme. Isin warra paartiidhaaf qabsooftan malee uummata Oromootiif hin qabsoofne, kana beekaa uummata Oromoo hundumti keessaniyyuu. Kafaa'oo ta'i, piipaa'oo ta'i, shanee ta'i, shantameellee ta'i, kafaa'oo shayxaana kanneen ta'i. Uummataaf hin qabsoofne isin. Isin kiiti woombarii keessaniif qabsooftan. Isin uummata keessan hin qabsoofneef uummata keessaniif. Paartii keessaniif qabsooftan isin. Paartii kafaa'oof, abaa'oo, shaneef, shantamee jiru kanaaf qabsooftan. Isin galee, paartii keessan galmaan gaannaan akka feetan uummata kana gootanii bulchuudhaaf qabsooftan. Yookaan mallaqatti isin uummata keenya mallaqatti deebisuudhaaf qabsooftan. Uummata keenya, qeeroo keenya mallaqatti deebisuudhaaf qabsooftan isin. Si galee, mee naa himi, guyyaa takka gabbaatee mee speech baaftee jirta waa'ee kanarratti? Abbaa feete ta'e, abbaa feete ta'e. Abbaa feete. Kamaal Galchuu ajajaa paartii PPOti. Profeesar Mararaa Guddinaa ajajaa KFOti. Daawud Ibsaa ajajaa ABOti. Mee guyyaa takka warri dudullochi dhuufuu qabachuu hin dandeenye kuni guyyuma takka gabbaanii, guyyuma takka, waan biraa dhiisa, wanta biraa isinitti himu, guyyaa takka gabbaanii dubbatanii beekanii naa himi? Guyyuma takka qeeroodhaaf sagalee ta'anii beekanii? Haga Jawaar Muhammad hidhame namuu nama hantuuta bishaan keessa bu'e ta'e, hantuuta bishaan keessa bu'e. Isin warra paartiidhaaf qabsaa'e malee warra qeeroodhaaf qarreedhaaf qabsaa'e miti. Warra ummata Oromoodhaaf qabsaa'e miti. Warra ummata Oromooti gufuu ta'u jirutu isin. Warra qeeroodhaaf gufuu ta'u jirutu isin. Natti isinitti himaa, yoo isin kan beekne taate. Kutaadhaan wal qoqqoodan hin jedhina. Warra paartiidhaaf ummata Oromoo gargar baasa. Paartii keessanii fi ummata Oromoo gargar baasa. Anaaf paartii keessan gargar baasa. Ani ana nama. Paartiin paartiidha, waraqaadha. Paartiin waraqaadha malee namaa miti. Si galee? Paartii abaa'oo maaf deeggarta, shanee maa deeggarta, shayxaana maa deeggarta, shanerraa maa dubbataa, kanarraa maa dubbataa hin jedhin. Kanarraa maaf dubbatta hin jedhin. Inni paartiidha. An qeeroodhaa irratti hundaa isiniin jedhe. Ka abbaan feetan laala, gabbaati laala. Dhugaan jirtu kana ammoo abaa yoo taate, Addi Bilisummaa Oromoo Finfinnee keessa jira. Guyyaa takka wanta ji'a 2 deemu jiru kan guyyaa takka gabbayee isin eeynee isin dhabne. Guyyaa takka speech hin baafne. Kafaa'oo yoo taate, guyyaa takka speech hin baafne. Piipaa'oo yoo taate, baqattanii re'ee galtanii jirtan. Re'eef loonii galtanii jirtan. Finfinnee keessa ijoollee nafxanyaa baqattanii re'eef loonii galtanii jirtan. Warra kanatti uummata Oromoo hoogganuu barbaadanii isin. Haga isin dhumattanitti, wallahi haga jaarroleen tun dhumattutti uummanni keenya bilisan ba'u. Haga jaarrolee tan lafarraa fixanitti iyyuu uummanni keenya bilisan ba'u. Dura silaa ilmijjaa isinirra fudhachuu qaban tureyyuu, an akka mataa kiyyaatti. Akka kiyyaatti jaal Maroo jettanii, jaal Sheexaane, jaal Shantame jettanii harma yaatan. Kijiba dhaaba. Kijibi faayidaa isin hin qabu. Kaayoo keessanii kaayoo kijibaati. Wanni isin akkanatti gufachuu jirtaniiti, halkanii guyyaa wanni isin gufachuu jirtanii fi kaayoo keessanii kaayoo kijibaati. Wanni isin qabsooftanii fi mallaqaaf uummata Oromoo mallaqa deebisuudha. Qeyroo mallaqa deebisuudha. Qeyroo hidhuudha. Qeyroo ajjeesuudha. Qeyroo ilmi jaarraa fudhachuudha. Qeyroo mallaqaadhaan gurgurachuudha. Wanni isin qabsooftanii qeyroodhaan hin qabsoofne isin. Qeyroodhaan hin qabso. Guyyaa takka qeyroodhaan hin dubbanne isin. Guyyaa takka qeyroodhaan wareegaman kafalle warri paartii. Mee guyyaa takka namni paartiidhaa ka wareegame naa hima. Qeyroma wareegamu jira. Namni paartii kanaa ajajaa jette. Itti aanaa paartii kanaati namni jettani. Guyyaa takka mee namni qeyroodhaa yookaan uummata Oromootiif wareegama kafale mee naa hima. Guyyuma takka naa himaa mee. Mee naa himaa guyyaa takka. Isin wal dhugaa isinitti mana dhageeffadha. Jawaar Muhammadii mana hidhaa keessa jiru isin ittiin gammaddan. Ittiin gammaddan, warra hundumti keessan ittiin gammaddan, warri paartii hundumti keessa, warra gaara jirullee, warra Shanee gaara jirtullee, ka biyya keessa jirtullee, sheexaaniif Shantamee biyya alaa keessa jirtanillee, Jawaar Muhammad hidhamuu isin itti gammaddan. Warri paartii kijibaas gubbatti hin yaa'ina, kijibin oofina. Namni akka Jawaar hin hidhamne barbaadu qeeroof qarree qofa, ummata Oromoo qulqulluu qofa. Isin barbaaddan, isin barbaadayyuu. Namni guyyaa takka mana hidhaa keessa bishaan birrii 10, bishaan birrii 10 bitee siin fidin itti aanaa kiyya jettee dubbatta. Birrii 10n bishaan birrii 10 bittee isa deemtee ijaan hin laalle. Ijaan deemtee hin laalle, maaf kijiba dubbatta? Uummata Oromoof qabsaa'ee jetta. Uummata Oromoo irratti qabsaa'uu jirta malee. Qeyroo irratti gufachiisu, qeyroo gufachiisuu jirta malee. Yoom uummata Oromootiif dhaabbatte minaayin? Guyyaa takka uummata Oromootiif wareegama yoom kafalte? Guyyaa takka. Guyyuma takka minaayin. Kutaa feetaa ta'u muxxee haadha keessan warra haadha san. Anaati isin gad deebise, hundumti keessanii warri paartii paartii jettanii as gubbatti olii gad horiitan. Fotoo kaatanii isinillee warra abbootii fotoodha. Fotoodha isin naa isin hime. Fotoodhaaf qabsooftan isin. Fotoo leenjarii keewwattanii akka wataaddara fotoo ka'uudhaaf qabsooftan. Yoo har'a uummata qeyroo bira hin dhaabban, yoom bira dhaabbachuu barbaaddan? Gaafa qiyaaman buute bira dhaabbachuu barbaaddan? Gaafa qiyaaman addunyaa kanarra buute bira dhaabbachuu barbaaddani? Naa hime. Naa hime. Qiyaamaa isin eeggannaa muxxee haadha keessanii. Maali isin, maali hojiin keessan, maali? Maali uummanni akkanaa, uummanni qashmiin akkanaa? Isin warra hantuuta iyyuu bilisoomsuu hin dandeenye. Uummata Oromoo bal'aa miliyoona 60 kana dhiisi. Hantuuta iyyuu bilisa baasuu hin dandeettan. Dura bosonaaf jawwee achi keessa yaatu kana bilisa baasa. Ganaa Amnesty Internationaliin ganaa isin gaafachuudhaaf taati. Bosona isin achi keessa fixxaniif, qurxummii waan isin achi keessa fixaa jirtan, Amnesty Internationaliin iyyuu ganaa isin gaafachuudhaaf taati. Ganaa isin gaafachuu deemi. Bosona isin achi keessatti fixuu jirtan. Ganaa Amnesty International isin gaafachuu deemi. Kijibdoota. Ani eega uummata kiyyaaf wareegama kafalaa jee, wanni an bosona keessa deemuuf hin jiru. Trainingii eega fudhadhe itti seenuudha. Eega trainingii fudhadhe itti seenuudha. Qeyroo kiyya bilisa baasa eega jee. Eega qeyroo kiyyaaf qabsaa'ee eega jee, bilisa baasa eega jee, wareegamuudhaaf qophiidha. Siigalee wareega kamiyyuu kennuudhaaf qophiidha. Maqaa keessanii ni bar kan uummanni badaa jiru. Maqaa keessanii ni bar kan uummanni itti gudeedamaa jiru. Kan dhalaan itti gudeedamaa maqaa keessanii bar, maqaa Shaneetii bar. Kan itti ajjeefamaa jiru, ijoolleen amata 15 ittiin gudeedamaa jirtu. Waan takka addunyaa tanarratti hin dhagaamin maqaa Shanee dhaatteeti bar. Firdi beetiin bar maqaa Shanee jedhuun hogguusii qaban maqaa Shanee qofaa bar. Ati Oromoo taanaan Shaneedha bar. Shaneedha bar. Isin maquma keessan kanaafuu naatanii. Baadiyyaa deemtanii nama fixxanii yookaan wanni ka wallaaltan taate. Yookaan magaalaa seenuu kan sodaattan, wareegama kafaluu kan barbaanne taate, warrootiin agartee ajajoota hundumti isaanii baadiyyaa jiran, baadiyyaa deemtanii nama fixxanii. Shaneedha eega Shanee isin ijaan. Maali garaan nu gubatee bara? Bara garaan nu gubatee yaa akhi. Maali isin? Haga yoomii isinitti iyyina? Yaa akhi. Haga yoomii isinitti iyya uummanni Oromoo? Haga yoomii qeeroof qarreen isinit gubatti? Haga yoomii wareegamii kafalama? Haga yoomii wareegame kafa? Haga yoomii abbootiin keenya dhumatti? Haadhotiin keenya haga yoomii dhumatti? Haga yoomii qeeroon xixiqqoon waliin guddatiin kachuun wareegamti mee naa himi? Haga yoomii boonna nuti? Amatii Oromoon boo'insa kana dhaabdu yoomi mee naa himi? Oromoon yoom boo'insa dhaabdi? Yeroon Oromoon boo'insa dhaabdu yoomi mee naa himi? Sa'aatii kamitti ka Oromoon boo'insa dhaabdu? Yeroo maraa amata amatatti gannee maraayyuu nuti boo'uudha, bakka garaan keenya boo'uudha. Garaan keenya nu gubate jenneetuma fotoo gaddaati, fotoo dhiigaa post gochuu hin qabnu bara. Fotoo dhiigatii fotoo gaddaa post gochuu hin qabnu. Yoo dhiira taatan, yoo dhugumaan ka dhiira taatan taate, uummata Oromootiif yoo ka qabsooftan taate, yoo kaayoo uummata Oromoo dura hin dhaabbannu ka jettan taate, waa'ee paartii dhiisaa. Dhiisaa waa'ee paartii, waa'ee shanee dhiisaa, waa'ee shantamee dhiisaa, waa'ee kafaa'oo dhiisaa, uummata Oromoo qofa deeggaraa. Warri as gubbatti nyaw nyaw jettanii wal nyaachuu jirtan dhaabaa asirratti. Sii galee hin jira warri isin deeggaruu jirtan. Isiniyyuu hin beekaniyyuu. Isinuu hin beekan, isaan dantaa isaanii nyaatanii dhuganii jimaa qamaaniiti fotoo isaanii post godhachaa jiran. Isiniyyuu quban qaban. Injifannoo irra fudhachaa jirraa, maali ta'aa jirraa? Maal injifannoo isin guyyaa takka mee magaalaan isin guyyaa takka irmijja irra fudhattan takka mee naa hima. Mee amata 27, amata 40 abaa'oodhaan gad dhaabbatee magaaluma takkatti isin gubdan naa hima. Waan biraa dhiisaa. Waanuma biraa dhiisaa. Mee magaaluma takka naa hima. Hin jiru bara. Hin jiru. Kana jettanii hin iyyina. Kana jettanii waliin nyaatina. Kana jettanii waan takka hin ta'ina. Qeyroo qofa kan amata takka keessatti ummata kan kee bilisa baase qeyroodha. Qarreedha kan bilisa baase. Kan Oromiyaa teenya bilisa baase qeyroodha. Qarreedha. Malee isinii miti. Isinii miti. Si galee dhugaan jirtu kana. Warri biyya alaa keessa jirtan, nami hundumaa anarraa eegale, narraa eegale, nami biyya alaa keessa jirtu narraa eegale, yoo Oromiyaan bilisa kabaatu barbaadde, yoo biyyattiin sun bilisa isii bilisa baatu ka barbaaddu taate, narraa eegale, nami hundumti keessan daasporaan biyya alaa keessa jirtan, kan biyya arabaa keessa jirtan illee, hundumti keessan yoo galtanii wareegama barbaachisu kafaltan qofa bilisa bahuu dandeettan. Kijiba laal, kijiba. Wareegama bahuu yoo barbaadde galiitti wareegama bahi, kijiba dhiisi. Yookaan paartiidhaan gargar waliin qoodina. Uummanni Oromoo, yoo ati Oromoodhaaf ka qabsaa'u, qabsaa'aa Oromoo ka taatu taate, yoo ati qeeroodhaan dhugaadhaan naate, yoo ati naanaate, yoo ati Oromiyaadhaan naate, yoo ati galtee biyya teettee qabsoofte qofa. Ka biyya taa'ee hin qabsaa'in illee gargaarsa hangana jedhamu kan real or real life kan yoo ati gargaarte qofa, qeeroo bira yoo ati dhaabbatte qofa. Qeeroon har'a hospitaala nama hagamii jira? Miliyoonaan kan lakkaa'amtu nama hagamii jira? Quba qabnaa nuti asirra wal nyaachuu malee, asirra walitti iyyuu malee, qeeroo miliyoonaan lakkaa'amtu hospitaala hagam keessa jirti? Ka miilli irraa cite, ka maali ta'e, ka dhahame, ka maali. Kana isiniin jiru barbaade. Please, jecha kiyya kana share wajji godhaa. Hundumti keessaniyyuu baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin galatoonfadha. Warri paartiidhaan wal gargar wal qooddan, warri paartiidhaan gargar wal qooddan, warri paartiidhaan gargar wal qooddan dhaaba. Shaneen waan takka siin baatu, kafaa'oo waan takka siin baatu, piipaa'oo waan takka siin baatu. Gosa feete keessa haa hundooftu paartiin tun, gosa feete keessa haa dhaabbattu paartiin tun, woma takka siin baatu, woma takka. Isiinu lubbuu isiiyyuu qeeroodhaaf bilisa baasuu jira. Lubbuma warra suniitiyyuu qeeroo Oromoo bilisa baasuu jira. Naasii hima. Qeeroo keenya bilisa baasuu jira. Isiniyyuu, isinumayyuu qeeroo bilisa isin baasuu jira. Nyaattanii akka isin dhuydan qeeroota isin godhuu jira. Akka isin mana fincaanii seentan qeeroota isin godhuu jira. Silaa yoona fagoo dhumattanii. Warra kana duuba isin hin eeggattanii. Warri iyyuu isin eeggachaa jira bara. Warri iyyuu ka dhugaa isin eeggachaa jira. Kadiroo, Kadir Elemoo naa taatee jirtati. Dhugaa jirtu dubbatte, dhugaa jirtu lafa keette, dhugaa jirtu uummata keenyatti himte, dhugaa jirtu paartii siyaasatti himte, dhugaa jirtu warreeta qabsaa'ota fi hinjootti himte. Kijiba warri asirraa akkana jiru kana dhiisi. Dhugaa jirtu dubbatte. Namni akka isaa sa'a 24 online irratti uummata keenya qabsaa'u jiru tokkolleen hin jiru akka Kadiroo. Biyya namaa keessa taa'ee maaf kijiba dubbanna? Hin jiru tokkolleen. Dhugaa jiru dubbatte Kadiroo. Dhugaa jiru dubbatte. Warrootan amantaa jettanii, warrootan amantaa Islaamaa kan Kiristaanaa. Gaafa Jawaar halkanii guyyaa hirriiba isinii dhabe ni irraanfattanii. Ni irraanfattanii. Gaafa mana hidhaa keessatti akkana yaatan, akkanatti ilaala. Mana hidhaa keessatti miila farka walitti isinii hidhan. Inni irraanfattanii warrootin abbootii Islaamaa fi kan abbootii Kiristaana, abbootii gadaa kan jettan kana inni irraanfattanii. Abbootii garaati isin. Hundumti keessaniyyuu bitamtanii jirtan. Nafxanyaatti isin bitee jira. Paartii Biltsiginnaatti isin bitee jira. Naatti isin hima. Na Abiyoot Kaasayeetti isin bitee jira. Hundumti keessaniyyuu bitamtoota. Bitamtoota. Hundumte keessa takka takkaan isinii himaa, dhageeffadhu. Takka takkaan. Abbootii amantaa jettanii bitamtee jirtu hundumte keessa. Waa'ee Raayyaa Abbaa Mancaa tokkocha taate malee, Raayyaa Abbaa Mancaa tokkocha waan ta'e malee, hundumti keessa bitamtoota isin. Qeeroodhaa bar kan bilisa isin baase, kan guyyaa irraa guyyaa takka gabbaatee saba kan keetiif, ummata kan keetiif guyyaa takka dubbachuu dide, manatti dhokattee, qeeroo jalatti dhokattee taa'u jiru. Si galee? Warroota kanarraa hin dubbatina. Warroota kanaaf hin qabsaa'ina. Dhugaa isinitti hima. Warroota kana abbaan fedhe yoo qeeqe, abbaan fedhe waan fedhe yoo jedheen, warroota kanatti hin dubbatina. Nama waa argeetu dubbachaa jira. Waa malee dubbachaa hin jiru. Waa malee dubbachaa hin jiru namni. Qeequun nama kamuu qeequun irra jiraata. Yoo isaan dhugaaf saba isaaniirraa kan dhalatan taate, ijoollee xixiqqoo irratti biratti wareegamaa jirtu, kan biratti gudeedamaa jirtu, jaarrolee dhumachaa jirtu gabbaanii dubbachuu qaban. Gabbaanii kan haa du'anii, lubbuun isaanii maal kan qeeroo sun irra hin jirtu ban. Gabbaanii dubbachuu qaban. Isin galee? Abbootii amantaatiif abbootii gadaa kan isin jettan, hundumti kiristaanaaf islaama hin jenna, hundumti keessaniyyuu hattuu ሌቦች ናችሁ። ሌቦች ሌቦች ናችሁ። Nafxanyaati isin bitee jira birrii 10f 20n, 10f 20n isin sodaattuu leebaa leebaa mana keessaniyyuu keessatti fincaanaaf udaan wanni gochaa jirtan. Gaafa gurbaan diqqaan kun gabbayee nutillee qabsaa'ota jettanii uffata adaadii naqattanii qeyroo dura yaatan. Hattoota, hattoota isinii, hattoota naatti isinii hima, hattoota hundumta keessaniyyuu, hattoota fakkeessitoota, isin fakkeessitoota. Waan Jawaar Muhammadiif Raayyaa Abbaa Mancaa warra hidhamee mana hidhaa keessa jiru ta'a malee, hundumti keessan fakkeessitoota, isin fakkeessitoota Biltsiginnaati. Biltsiginnaatti mallaqaadhaan isin bitee jira. Biltsiginnaatti isin kaachuu jira. Isin godhaa jirti Biltsiginnaan. Abbootii amantaa, abbootii gadaa, abbootii garaati isin. Garaadhaaf buddeena tokkochaa jecha bitamtan. Buddeena tokkochaa jecha bitamtan isin. Buddeena tokkochaa jecha namni maa bitamu? Kanaaf jecha bitamtan. Abbaan fedhe gabbayee qeequu hin danda'a. Namni tokko irraa dubbachuu ammoo mirga hin qabdan. Abbaan fedhe gabbayee qeeroodhaaf dubbachaa jira. Nuti kan itti amannu qeeroodha. Kan bilisa nu baasu illee qeeroodha. Kana beeki. Kana beekuus irra jiraata. Hundumta keessaniyyuu warra eenyu Kamaal Galchuu dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Guyyaa takkaa mootummaa kana dhiiga dhaabuu dandeenya. Guyyaa tokko mootummaa kana haadha raa'u. Guyyaa takkaa mootummaa kana dhiiga dhaabuu dandeenya. Eessa jirta amma? Baqattee re'ee jala jirtaa bara. Re'eef hoolaa jala jirtaa bara sa'aatii kanatti. Mootummaa dhiiga dhaabuu dhiisi. Baqattee buddeena durii wanni habashaa keessa seentee nyaattullee dhiiftee re'eef hoolaa jala jirta. Nafxanyaan achi keessaa si kaastee kijibduu. Kijibdoota isa hundumti fakkeessitoota, Maraaraa Guddinaa, Daawud Ibsaa, eenyu Kamaal, hundumti keessa warri paartiin hoogganatanii paartii dura yaatan mallaqa keessan qeeroo mallaqa gurgurachuu jirtan, ummata Oromoo mallaqa deebisuu jirtan, Oromiyaa mallaqa deebisuu jirtan, biyyattii Oromiyaa jettu kana gurgurachuu jirtan. Hattoota isin, hattoota biyya keessaa isin kan raasaa jirtu shaneedha kun isin. Nagaa naa tura, share wajjin godha. Hundumti keessaniyyuu baga waan dhageeffatte, hundumti keessan galatooma. Nagaa naa bulaa, nagaa naa tura. Thank you very much.